Akkam jirtu guys, baga deebitanii gara channel kiyyaatti dhuftan isiniin jecha guyyaa har'aas viidiyoo baay'ee bareedaa tokkotiin isiniif dhufeen jira. Viidiyoo guyyaa har'aa keessatti immoo appilikeeshinii hojii onlaayinii irraa hojjechuu dandeenyu appilikeeshinii onlaayinii hojjechuudhaan nuuf kaffalu tokkoon wal isin barsiisa. Appilikeeshinii kanarraa akkamittiin akka jalqabdanii fi haga xumuraatti tokkoon akkaataan isinitti agarsiisu waan ta'eef viidiyoo kana jalqaba akkasanii hanga xumuraatti osoo irra hin dabarsin ilaala. Viidiyoo kana immoo like gochuudhaan eegala. Wanta isiniif hin galle kamiyyuu taanaan koomentii jalatti nuuf barreessa. Akkasumallee viidiyoo akkaataan ani isiniif hojjedhu wanta barbaadan kamiyyuu koomentii jalatti naaf barreessa, isiniif hin hojjedha. Appilikeeshinii kana buufachuudhaaf jalqaba gara telegiraamii keessanii deemuudhaan kiyyaatti akka kan jedhu jira. Kiyyaatti jettanii chaanalee kiyya subscribe gochuudhaan achi jalaatiin liinkii isaa argachuu ni dandeessu. Linkii telegiraamii jala seentanii erga daawunloodii gootanii booddee gara appilikeeshinii kana yeroo seentan haala kanaatiin isiniif ni dhufa. Irni jedhama maqaan appilikeeshinii kana. Jalqaba gaafa seentan notifiikeeshinii akkasiin kennitan isin gaafata. Yoo notifiikeeshinii kan isin jeequ ta'e don't allow jettanii darbuu dandeessu. Ani allow jedheen notifiikeeshinii nan eeyyamaa fi kana booddee gara fuulduraatti isin dabarsa. Sana booda haala kanaatiin isiniif dhufa. Gara oliitiin English kan jedhu bakka kana jira. Isarratti tuqxanii laanguweejii barbaadan filachuu ni dandeessu. Registration fi sign in kan jedhu bakka kana jira. Duraan galmooftanii jirtu ta'e sign in kan jedhu bakka kanatti ni filattu. Duraan hin galmoofne yoo ta'e immoo registration kan jedhu bakka kanatti tuquudhaan ni filattu jechuudha. Kana booddee emailii keessanii fi password keessan galchitanii bakka kanatti galmaa'uu ni dandeessu. Yoo barbaadan immoo sign up with Google kan jedhu filachuu dandeessu. Ani isa kana recommend isin godha. Kana booddee erga irratti tuqxanii booddee gara emailii isin filachisuutti yookiin immoo Google irraati emailii keessan isin filachisuutti isin seensisaa jechuudha. Haala kanaan erganni emailii keessan isiniif fidee booddee emailiiwwan asirra jiran keessaa tokko isaa filachuudhaan irratti tuqxanii gara fuulduraatti akka inni isin dabarsu gootu. Kana booddee haala kanaatiin isiniif ni dhufa. Next kan jedhu bakka kanatti filattanii fuulduratti ni dabartu. Ammas next kan jedhu ni filattu. Haga xumuraatti next gochaa dabartu jechuudha. Kana booddee haala kanaatiin welcome nuun jedhee haala kanaatiin maqaa keessan faana isiniif kaa'ee bakka kana isin galcha jechuudha. Maal gochuu dandeessu? Progress to pilot kan jedhu bakka kana jira. $20 kan isin irraa baasuu dandeessan $20 irraa qabdanii baafachuu dandeessu. Settingii bakka kana jira. Settingiiwwan garaagaraa sirreessuu yoo barbaaddan yookiin maqaa keessan sirreessuu yoo barbaaddan bakka kana ni jira. Irni kan jedhu bakka kana jira. Karaawwan irraa hojjechuu dandeessan bakka kanatti isiniif ni kaa'a jechuudha. Isin seentanii ilaaluu dandeessu yoo barbaaddan. Bakka kanatti popular tasks kan jedhu jira. Watch this video kan jedhu jira. Takes 1 minute daqiiqaa tokko fudhata. Daqiiqaa tokko fudhatee booddee haga USDT 0.1 viidiyoo tokko ilaaluudhaan haga USDT 0.1 argachuu dandeessu. Akkasumallee viidiyoowwan 10 gaafa ilaaltan USDT tokko argachuu dandeessu jechuudha. Viidiyoo 20 argattanii USDT 2 argachuu yookiin immoo doolaara 2 argattu jechuudha. Haala kanaatiin viidiyoowwan garaagaraa ilaaltanii maal gochuu dandeessu? Coinii keessan walitti qabattanii irraa baafachuu jechuudha. Kanaaf maal gootu? Watch kan jedhu bakka kana jira. Isarratti al tokko tuquudhaan viidiyoowwan gabaabaa isiniif fida. Viidiyoowwan inni isiniif fidu haga xumuraatti ilaaltu jechuudha. Viidiyoo gidduutti haala kanaatiin yoo isiniif fide maal gootu? Bakka kanatti mallattoo X kan qabdu jirti. Ishii al tokko tuquudhaan viidiyoo lamaffaatti akka isin dabarsu gootu. Kana booddee erga haala kanaan viidiyoo ilaaltanii xumurtanii booddee gara oliitiin maal jira? Mallattoo X bakka kanatti kan qabdu jirti. Mallattoo X sanarratti tuquudhaan akka inni duubatti isiniif deebi'u yookiin immoo akka inni keessaa isiniif ba'u ni gootu. Kana booddee xiqqoo ishee ni eegdu jechuudha. Haga inni baalaansii keessan isiniif dhiyootti duubatti deebi'uudhaan maal gootu? Refresh ni gootu jechuudha. Kun akkuma argitan USDT 0.04 naaf kennee jira jechuudha. Pointii 35 argadheen jira. Viidiyoowwan ilaaltanii pointiin keessan kanaa olis argachuu dandeessu, kanaa gadis argachuu dandeessu haga carraa keessaniitti yookiin immoo akka carraa keessaniitiin argattu jechuudha. Gaafa USDT 20 irra geessan immoo kallattumaan baafachuu dandeessu. Akkamittiin akka baaftan isinitti agarsiisa. Kana booddee maal gootu? Gara gadiitiin mallattoo birrii kan of jalaa qabdu bakka kana jirti. Al tokko ishee irratti tuquudhaan maal gootu? Bakka kanaatti isiniif ni kaa'a jechuudha. Jalqaba irratti bakka kanaatti select method kan jedhu jira. Payment method keessan addii irratti godhachuu dandeessu. Akkasumallee irra ni gootu withdraw godhatu jechuudha. Sana booddee erga walitti qabattanii booddee maallaqa keessan baafachuu dandeessu jedha. Kana immoo maal gootu? Bakka kanaatti setting kan jedhu jira. Bakka kana lammaffaa irratti payment kan jedhu bakka kana ni jira jechuudha. Bakka kanatti add payment method kan jedhu bakka kana ni jira. PayPalitiin baafachuu ni dandeessu. Akkasumallee cryptocurrencyidhaan baafachuu ni dandeessu jechuudha. Cryptocurrencyidhaan kan isin baafattan maal? USDT 5 irraa qabe jechuudha. USDT 5 irraa qabe karaa cryptocurrency karaa barbaadaniitiin baafachuu dandeessu. Bitcoin fayyadamtanii jechuudha. Gara barbaadaniitti yoo barbaadan Binance akkasumallee C wallet, Trust wallet kan barbaadaniitiin baafachuu dandeessu. Yoo barbaadan immoo bakka kanatti PayPal kan jedhu jira. PayPal bakka kanatti email keessan additti gochuudhaan baafachuu ni dandeessu jechuudha.
kan biraan karaan ittiin appilikeeshinii kana irraati maallaqa argachuu dandeessan inni guddaan kan biraan maadha bakka kanaatti reeferaal kan jettu bakka kana ni jirti al tokko shirratti godhan bakka kanaatti liinkii isiniif ni kenna liinkii keessan koppii godhachuudhaan yookiin immoo sheer liinkii kan jettu bakka kana ni jirti ishii kana sheer gochuudhaan namootaaf sheer ni gootu maalidha bakka kanaatti invite your friends and get 10 USDT for each person nama affeertan hundarratti yoo doolaara 10 argattu isin jedha kana jechuun namtichi isin affeertan gaafa inni withdraw godhatu yookiin immoo yeroo jalqabaaf gaafa inni maallaqa baafatu isiniif doolaarri 10 ni kennama isaafis immoo boonasiin doolaarri 10 ni kennama jechuudha namtichi liinkii keessaniin seenes doolaara 10 boonasii argata isinis doolaara 10 boonasii argattu jechuudha kanaaf liinkii namaatii yoo seentanis gatii boonasii argattaniif linkii isaa chaanaalii jala isinii vinkaa telegram chaanaalii kiyya jala akkasumallee yoo barbaadan barreeffama viidiyoo kanaa jala yookiin immoo descriptionii kanaa jala isiniif nan kaa'a linkii sanaan seentanii daawunlood gochuu ni dandeessu wanta isiniif hin galle immoo kamiyyuu taanaan koomentii jalatti na gaafadha isiniif hin deebisa akkasumallee karaa kan biraa ittiin argachuu dandeessan bakka kanaatti read this book kan jedhu jira kitaaba dubbisuudhaan akkasumallee play game kan jedhu jira geemii garaagaraa taphachuudhaan fill auto service kan jedhu jira sarveewwan garaagaraa guutuudhaan gaaffiiwwan garaagaraa isin gaafata gaaffiiwwan garaagaraa guutuudhaan pilot up to 20 kan jedhu jira bakka kana guyyaatti haga doolaara 20 irra karaatti hojjechuu dandeessantu jira sarvee garaagaraa hojjechuudhaan sarveen kun garuu yeroo baay'ee Itoophiyaa keessatti sarveen nuuf hin dhufu garuu akka carraa isin dhufeennan yaaluu hin dagatina akkasumallee viidiyoowwan garaagaraa bakka kana jira viidiyoowwan garaagaraa ilaaluudhaan yookiin immoo viidiyoo koorsii garaagaraa ilaaluudhaanis ni argattu make reels kan jedhu jira bakka kanattis kun akkuma argitan jira more easy games kan jedhu jira play easy games kan jedhu jira karaawwan hedduutu jira karaawwan kana hunduma isaanii maal gochuu dandeessu cheekii gootanii guyyaatti haga doolaara 10 iyyuu taanaan hojjechuu gatii dandeessaniif appilikeeshiniin kun riilii dhibbaa amanamaadha jechuudha appilikeeshiniin kun appilikeeshinii kanarraatii hojjechuu hin dagatina viidiyoon kun yoo isinitti toleera ta'e laayik gochuu hin dagatina viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti nagaan naaf tura maatii chaanaal keenya wal hin taane sabskiraayib gochuun ammuma maatii chaanaal keenya ta'a goodbye